Harka fuunee akkam jirtu qabxii kutaa 8ffaa kan bara 2018 yeroo gadhiifamu akkaataa haala salphaan baasii tokko malee qabxii keessan ittiin ilaallachuu dandeessan viidiyoo kanaan sin agarsiisa hanga dhumaatti na waliin tura. Qabxii keessan bilbilaanis kompiitaraanis ilaaluu dandeessu. Lachuudhaanuu tokkuma jalqaba kiroomii bantu. Kiroomii erga bantanii booddee iddoo sarchi baarii dhuftanii oromiyaa.ministry.et oromiyaa.ministry.et jettanii gabarreessitanii booddee sarchi jettuun. Sarchi yeroo jettanuun isa kana siniif fida liinkii isa jalqabaa grade 8 ministry exam jedhu kana bantu. Liinkii isa kana description box irra siniifan ka'a achiis argachuu dandeessu. Ammaaf isa kana bantu. Sana booddee kallattumaan garanatti siniif fida Oromiyaa Education Bureau grade 8 ministry result portal isa jala dhuftanii check my result jedhu kanarratti okay jettuun. Isarratti okay yeroo jettanuun gara kanatti sin dabarsaa. Asitti registration number fi first name maqaa keessan isa jalqabaa galchitu. Registration number fi first name erga galchitanii booddee isa jala dhuftanii check my result jedhu jira isarratti okay jettuun. Check my result irratti okay yeroo jettanuun profaayilii keessanii fi qabxii keessas siniif fida. Egaa haala kanaan qabxiin ministirii kutaa 8ffaa kan bara 2018 yeroo gadhiifamu ilaallachuu dandeessu. Yaada gaaffii yoo qabaattan koomantii irra naaf ka'a. Akkasuma immoo viidiyoon kun qabxiin yeroo gadhiifamu barattoota hedduu fayyaduu waan danda'uuf laayik sheer gochuun dagatiina. Viidiyoo biraan hanga walitti deebinutti iddoo jirtanitti nagaan naaf tura. Baay baay.